Jirtu maatiiwwan taaddeetuu kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbe irratti waa'ee sirna tuqaalee keessaa waa'ee mallattoo raajeffannoo faayidaasaa fi mallattoosaa adda baafannee turre. Maarree barnoota yeroo darbe irraatii akka barnoota guddaa barattan abdii guddaa qabna. Ammallee warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef YouTube keenya share gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatanii barnoota nuti isiniif qoonnu kanaa aayaataan akka hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Har'aa sirna tuqaalee keessaa mata duree kabiraa kan waliin barannu ta'a. Kallattumaanii gara barnoota keenyaa. Akkuma yeroo darbe isiniin jedhee mata dureen kun maal jedhaa? Sirna tuqaalee jedha. Sirna tuqaalee keessaa immoo har'a kan barannu waa'ee qoodduu kan jedhu waliin barannaa. Qoodduu jechuun kunoo mallattoodhaanii as keessa ishee jirtu kanadha jechuudha. Qoodduu kan jedhu kunoo kana keessatti ishee barrooftee halluu magariisaatiin kan barrooftee jirtu jechuudha. Bilbila keessanirraatii ilaaltanii adda baafachuu ni dandeessu. Mallattoo kana garuu gaafa barreeffamaan barreessinuu qoodduu jennee barreessina. Daan tokkon ta'uu, oon tokkon ta'uu, uun illee tokkon ta'uu jechuudha. Jechi qoodduu jedhu akkamitti barraa'a? Qoodduu jecha sagalee kan bakka bu'a? Jecha sagalee jabaallee bakka bu'a. Oon lama ta'uu qaba, uun illee lama ta'uu qaba, daan illee lama ta'uu qaba jechuudha. Kanaafi seera ittiin barreeffamullee adda baafadhaa jechuu barbaadeetanii. Kanaafi qoodduun kuni faayidaa inni qabu kan waliin ilaallu ta'a. Maal jedhaa faayidaa qoodduu keessaa? Jechoota gaaleewwanii fi ciroowwan wal qabsiistuun walitti hidhamaniin adda baasaa. Maaltu qoodduu ishee kanaa jechuudha. Maaliif fayyadamna? Maaliif fayyadamna? Jechoota gaaleewwanii fi ciroowwan wal qabsiistuun walitti hidhamaniin adda baasaa jedha. Kana jechuuni barnoota keenya irraatii jechoonni maal akka ta'anii waliin barannee turre. Jecha jechuun maalirraa kan dhufedha jenne? Sagaleerraa kan dhufe jechuudha. Sagaleen maal ta'a? Jecha ta'a jechuudha. Waa'een kana haaraa isiniif hin ta'u, garuu haaraa kan ta'u isa kamidha? Gaaleewwanii fi ciroowwan kan jedhu adda kan ta'u. Gaalee kan jedhu innis hiika mataasaa danda'e qaba. Waa'ee gaaleewwanii YouTube makoo irratti barnoota mata duree biraadhaanii waa'ee gaaleewwanii isiniin hojjedha. Fiin isheen kunillee wal qabsiistuu jedhamti. Waa'ee wal qabsiistuu illee isiniin hojjedha. Ciroon kunillee haaraadha. Ciroon kunillee maal akka ta'e viidiyoo kan biraadhaanii yeroo biraadhaatti kan walitti deebinu ta'a. Garuu ammaa fi waan isinaaf hubachuu qabdanii qoodduun kun faayidaan isheen qabdu addanaaf baasaa isiniin jechuun barbaada. Al tokko faayidaan isheen kuni maaliif fayyaddi? Jechoota gaaleewwanii fi ciroowwan wal qabsiistuun walitti hidhamaniin adda baasaa. Irran isinii deebi'a. Jechoota gaaleewwanii fi ciroowwan wal qabsiistuun walitti hidhamaniin adda baasaa. Maaltu? Qoodduu ishee kanaa jechuudha. Mee fakkeenya isaa waliin haa ilaallu. Egaa fakkeenya isaa yeroo ilaallu jalqaba irratti fakkeenya kan jedhu isa kamii? Dursa kun haaraa akkasinitti hin taane. Faakaanaa jechuun fakkeenya jechuudha. Maal ibsa kuni? Kottoonfachiistuu jedhama. Yeroo barreeffama garaagaraa dubbistanii kana keeyyata keessatti yeroo baay'ee ni deddeebiti. Yeroo waa'ee keeyyataa geenyu namni tokko fakkeenya jechuurraa faakaanaa kana barreessinee tuqaa yoo fayyadamne fakkeenya jenneetu dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafi kun kottoonfachiistuudha. Sirna tuqaalee keessaa immoo maaliin akkas goona? Tuqaadhaan akkas goona. Sirna tuqaalee keessaa kanii kottoonfachiisuuf gargaaru maalidha? Tuqaa. Gabaajeefis
tuqaa waa'ee tuqaa barannee turre faayidaasaa akkasumallee yaada goolabamee jennee turre la tuqaan ishee kana jechuudha akka yaadattanii fi kana faakaanaa kana akkamittiin barreessitu dubbistuu fakkeenya jettanii dubbistuu jechuudha. Fakkeenya maal ilaallaa? Fakkeenya qoodduu ilaallaa jechuudha. Fakkeenyi qoodduu akkas jedha. Caaltuun barnoota afaan Oromoo qoodduu herrega qoodduu hawaasaa fi lammummaa jaallatti. Irran isinii deebi'aa. Caaltuun barnoota afaan Oromoo herrega hawaasa fi lammummaa jaallatti. Kana jechuun sirna tuqaalee keessaa maal fayyadamne? Qoodduu fayyadamna jechuudha. Mallattoo gaaffii hin fayyadamnu, mallattoo raajeffannoo hin fayyadamnu. Kanaaf maal fayyadamna? Tuqaalee hin fayyadamnu. Barreeffama akkasii yaadota garaagaraa maal jenne gararraatti qoodduun maaliif maal adda baasa jenne jechoota gaaleewwanii fi maalidha jenne ciroowwan walqabsiistuun adda baasaa jedha. Maaltu qoodduun kunii jechuudha. Kanaafi ciroon as keessa jira jechuudha. Gaaleen as keessa jira jechuudha. Maaliif ciroon maal akka ta'e isiniif hin hojjedha. Garuu haa ta'us malee barreeffama kana gaafa waan akkasii barreessinu barreeffamaanidha waan isin naa hubachuu qabdanii barreeffamaanii jechuudha. Kanaaf caaltuun barnoota afaan Oromoo herrega hawaasaa fi maal jaallatti? Lammummaa jaallattii jedha. Maal jedha? Irran isinii deebi'a. Caaltuun barnoota afaan Oromoo herrega hawaasaa fi lammummaa jaallattii jedha. Baay'ee gaariidha. Barnoonni keenya akkuma itti fufee jira. Inni kun maal jedha? Himni kun sirna tuqaalee jedha. Faayidaan qoodduu inni biraan immoo maaliif fayyadaa? Lakkoofsa keessaa galaa jedha. Maal jedha? Lakkoofsa keessaa galaa. Kun maalidha jedheen isinitti himee ture? Mee yaalame? Kuni faakaanaan kun maalidha jedhe? Fakkeenya. Baay'ee gaariidha. Fakkeenya jettaniitu dubbistuu jechuudha. Kanaafi lakkoofsa keessa galaa jedha maaltu? Qoodduunii jechuudha. Kanaafi kuma meeqadha kun? 10,000 jettanii yeroo barreessitanii bilbila keessan irrattis illee ilaala. Qoodduu fayyadama. Qoodduu galcha bilbilli keessan dhufe. Waan akkasii kana mallattoo akkasii kana fidee galcha. Namoonni barnootarraa tarii barnoota akka carraa utuun baratiin haftanii ilaaluu dandeessu. Namni tokko immoo barachuu fi wantoonni sadii murteessoodha. Isaanis bakka inni itti guddate murteessaadha. Maatii murteessaadha. Abbaan sun illee murteessaadha. Haa ta'us malee amma barnoota haala salphaatiin argattanii jirtu. YouTube kanarraa osoo hordoftanii barnoota guddaa argattu waan ta'eef lakkoofsa 10,000 kana naa barreessaati 0 meeqa 0 fi 1 kana barreessaati waan kana isinii fiduu qaba. Namoonni kana isiniif fidee laayikii godhaatii natti agarsiisaa akkasiin bartan ilaaluu barbaadeetanii. Kanaaf 10,000 gaafa barreessinu akka kanaan barreessinaa jechuudha. Kana jechuun herrega keessatti yeroo herrega isin barsiisu yookiin herrega eegalu isinittiin himaa. Karaa biraatiin haaluma salphaatiin fakkeenyaaf 10,000 kuni dijiitii mana lakkoofsotaa fakkeenyaaf mana tokkee, mana 10, mana 100, mana 1000, mana 10,000 jennee akkasiin dijiitii lakkoofsotaa kan waliin barannu ni jira. Yeroo sana yeroo mana herrega isinii ga'uun isinitti himaa. Haa ta'us akkasumattiin dijiitii lakkoofsaa keessaa kuni lakkoofsi kun mana meeqaa keessa jira? 10,000 keessa jira jechuudha. Mana 1000 keessa jira 10,000. 1000 otoo hin taane 10,000 jechuudha. Kanaaf namni tokkotu 00 kana afur olitti barraa'ee madhufeeti namni dubbisuu ni rakkata. Garuu haaluma salphaatiin 10 kana ilaalee dijiitii lakkoofsotaa kana warreen mana tokkee, mana 10, mana 100, mana 1000, mana 10,000 kana ilaalee akkasumattiin salphaadhaan lakkoofsa kana ilaaleetu 10,000 akka ta'e adda baasaa jechuudha. Utuu asitti immoo 0 tokko daballee immoo maal ta'a? 100 jechuudha. 100 ta'a jechuudha. Kanaafi sirna tuqaalee keessaa immoo maal fayyadamna? Tuqaa utuu hin taane mallattoo gaaffii utuu hin taane mallattoo raajeffannoo utuu hin taane qoodduu fayyadamna jechuudha. Kanaaf inni kun maal jedhama ree gaafa dubbistan 25,000 jedha. Maal jedha? 25,000. Akkamittiin 25,000 ta'e dijiitii lakkoofsotaa ilaala. Mana tokkee, mana 10, mana 100, mana 1000,
mana 10,000 jechuudha. Manni 1000 dijiitii meeqa qaba? 3. 10,000 kunoo dijiitii meeqadha? Dijiitii isaatiin ilaaltu jechuudha. Kanaafi kana gaafa dubbistanii 25,000 haaluma salphaatiin namoonni kana isinii fide, kana wajjin isinii fide bilbila keessanirraa laayikii gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Kanaafi barnoonni keenya kana fakkaata. Maaliin isinitti hime? Qoodduun waa'ee maal fayyada jenne tokkoffaa jechoota, gaaleewwan, ciroowwan walitti hidhamanii dhufanii adda baasaa jedha. Kabiraan immoo lakkoofsa keessa galaa jedha. Kun faayidaa maalidha? Faayidaa qoodduutii jechuudha. Baay'ee gaariidha. Egaa barnoonni keenya har'aa kan asirratti goolabnu ta'a. Har'a kan waliin baranne waa'ee sirna tuqaalee keessaa waa'ee maalii baranne? Waa'ee qoodduu baranne. Barnoota guddaa akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Namoonni immoo YouTube keenya irraatii barnoota fudhattanii barnoota dabalataa barbaaddan immoo lakkoofsa bilbilaa kana irratti nu quunnamuu dandeessu. Karaalee WhatsApp, karaalee Telegiraamaa, karaalee Imoodhaanii nu quunnamuu dandeessu. YouTube keenya laayikii fi sheer gochuu hin dagatina. Akkasumallee warri maatii keenya taatan barnoota keenya akka haayaataan hordoftan gamanumaan dhaamsa isiniif dabarsina. Warri maatii keenya hin taaneef immoo YouTube keenya irra deebitanii akka sheer gootan kabajaan isin gaafanna. Barnoonni keenya har'aa asirratti kan goolabnu ta'a. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.